galanni waaqa keenyaaf haa ta'u, nagaan isiniif haa ta'u, biyya alaa biyya keessaa kan jirtan sagalee waaqayyoo hirmaachuuf kan dhuftan hundumti keessan sinaa eebbisu. Yoo isinitti tole immoo waliif qoodaa. Yoo isinitti tole waliif dabarsaa share waliif gochuudhaan obboloota keessan affeeraa isiniin jedha. Waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u. Itti himuudha diinatti. Har'a galgala kana itti himna walumaan. Kakuu isa nuuf galametu caala malee isa jenni nuun jedhe sanatu miti kan nu caalu. Waan waaqayyo nuun jedhe sanatu caala. Sadeenni nuun jedhurra. Yeroo baay'ee isaa immoo kan nama sodaachisu, kan nama dha'u, kaamilee namaa kan dha'u, kan mul'ata namaatti dha'u, kan nama dhibu keessaa jecha diinni darbatu, wanta diinni darbatu hunidha jechuudha. Kanaaf wanti isin gochuun isinirra jiraatu, wanta diinni isiniin jedhu toon taane har'a yeroo kana kaatanii sagalee kana dhaggeeffachaa kan jirtan waan waaqayyo isiniin jedhu duwwaa dhagaa. In sodaannu jedhe, ganaa jedhee hin dhaabbannu jedhe, faarfataan kun hin dhaabbannu, ganaa itti fufnee hin faarfanna jedhe, ganaa lallabna jedhe, ganaa jiraanna jedhe. Haala ilaalleen sodaannu jedhe, wanta hundumaa ilaalleen sodaannu jedhe. Maaliif beektu isin? Waaqayyo isa guddaatu nu qabee jira, isa waaqaaf lafa uume, isa wanta hundumaa sodaachisee jiraatu, isa wanta hundumaa bitee jiraatutu nu wajjin jira waan ta'eedhaaf. Har'a galgala kana innaa wujaalleen zaaree maataa. Amma har'a yeroo kana ofirratti dubbanna. Waan diinni siin jedhu irratti, waan biyyi lafaa jedhu irratti, waan seexanni jedhu irratti dubbadhu. Haleluuyaa. Gooftaan gara keenya waan ta'eedhaaf inni nu gargaara. Mee macaafa kana qulqulluu kana siin dubbisa akka jedha macaafni kun. Seera ba'uu boqonnaa 20 boqonnaa 14 lakkoofsa 13 kaaseen isinii dubbisa. Ilakka jedha maqaa gooftaa Yesuus Kiristoos. Museen immoo saba sanaanii warra Gibxii warra har'a argitan kana deebitanii akka kanatti lammaffaa waan hin arginee fi hin sodaatinaa, jabaadhaa dhaabbadhaati. Gochaa waaqayyoo isin fayyisuudhaaf raawwatu ilaalaa. Amma waaqayyo isiniif hin lolaa. Isin gabii argadhaa isaaniin jedhe. Haleluuyaa. Waan amma warra Gibxii warra siin ari'atan kan warra siin dhiiban kana lammaffaa deebitanii waan hin argineef isin hin sodaatinaa jedheen Museen. Inni lammaffaa feesuu waaqayyo ilaalaa. Waan isin immoo jedhe inna waaqayyo isiniif lolu immoo isin immoo gabii argadhaa. Haleluuyaa. Isaan hin galle malee silumayyuu lolli kan eenyuti kan waaqayyooti. Dudduba isatti gaafan isin deebisu waaqayyo saba Israa'eliin gaafa baase, gaafa biyya garbummaatii baase isiniin ta'u, garbummaan kun isiniin ta'u jedheetu isaan baase. Jalqaba sabni Israa'eliiti gaafa isaan waaqayyoon irraanfatanii waaqayyo dabarsee kenne malee saba kana jibbarraan qabu. Sabni kun saba fo'amaadha. Saba dhuunfaa waaqayyooti. Saba waaqayyoon jaallatudha. Gaafa waaqayyo irraa galagalu waaqayyo immoo dabarsee waggaa hedduudhaafiti biyya harka garbummaatti Fariyoonitti isaan kennedha macaafni qulqulluun. Gaaf tokko garuu isa isaan iyyatan dhageetu biyya dhoqqee dhiituun itti hammaate, ba'aa baachuun itti hammaate, hojiin warra Gibxii itti hammaate, ajajni warra Gibxii itti hammaateetu inni iyyatanedha. Haleluuyaa. Galgala kana iyyadhu. Waan sirratti ol ka'e, waan jalaa ba'uu dadhabde, ciqilee jalaa ba'uu dadhabde jalaa hin baatu. Haleluuyaa. Ammayyuu dhuguma siin jedha. Waan jalaa ba'uu dadhabde, ciqilee maaltu sirra kee'ateela jiraata. Maal jalaa ba'uu dadhabde laata? Humna dhiiga Yesuusiin garuu yeroo kanaa kaatee hin baata. Sammuun kee hin baa, jireenyi kee hin baa, bultiin kee hin baa, gaa'illi kee hin baa, nagaan kee hin baa. Humna dhiiga Yesuus Kiristoosiin. Haleluuyaa. Innaa isaan iyyatan harka gurbummaa keessa akka barbaade godhu, akka barbaade ajajatu warri Gibxii itti ulfaatani. Garuu maal baatu sabni kun kakuu guddaa baatanii jiru. Waaqayyotu dhuunfaa waaqayyoo ta'anii jiru. Yeroo sanatti iyyuu warra waaqayyo waamedha Israa'eloonni. Warra waaqayyo anaaf haa hojjetan jedhee waamedha. Garuu harka garbummaa biyya garbummaa keessa jiru. Garbummaa waa baay'eef keessaa qaba. Garbummaan wanti nu jennu tokko hiyyummaa nu garbummaadha. Dhukkubnu garbummaadha. Nam tokko waan jireenya qabutti gammadaa hin jiru taanaan ittiin jiraatu taanaan garbummaa jala jira. Garbummaa jala jira. Yookiin garbummaa cubbuu ta'a, garbummaa hiyyummaa ta'a, garbummaa dhukkubaa ta'uu danda'a, garbummaa wantoota garaa garaa ta'uu danda'a. Garuu yoo amante amma yeroo kanaa kaasee waaqayyo wanta garba si godhate jalaa si baasa. Ameen jedha. Haleluuyaa. Akka dhuunfaa keetti akka biyyaatti haa ta'u waan garba nu godhate waaqayyo jalaa nu baasa. Haleluuyaa.
garbummaa cubbuu jala, garbummaa dhukkubaa jala, garbummaa hiyyummaa jala, garbummaa gaddaa jala, haleluuyaa, garbummaa abaarsaa jala Waaqayyo si baasa. Majaa sooloo koo marraata. Haleluuyaa. Mirga jira birratti raajaa nambaa jala jedha. Humna dhiiga Yesus Kiristoos hin garuu hin baata Waaqayyooti si baasa. Haleluuyaa. Si baasa na baasa. Haleluuyaa. Qalsi lamatta sagaleetu dhufe waan ta'eedhaaf. Waan garba si godhate jala. Waan ammammaatti garba si godhate ammammaatti jala. Ba'uu dadhabde jala sagaleen si qaba. Sagaleetu dhufe waan ta'eedhaaf. Jalaa si baasa Waaqayyo. Haleluuyaa. Waan jala ba'uu dadhabde jala. Waan jireenyi kee jala ba'uu dadhabde jala. Waan mee jala baatee pirideemee argachuu dadhabde jala. Waggaa kan si lakkoofsite bara kan si lakkoofsite jala. Waaqayyo si baasa. Haleluuyaa. Sagalee kanaan hin baata. Cabsee si baasa sagaleen kun. Haleluuyaa. Nama amane irratti ta'aa jira. Jireenya amane irratti ta'aa jira. Nama iyyate Waaqayyoon barbaada jiru irratti jala ba'uun barbaada jedhu jalatti amma yeroo kana Waaqayyo sagalee ergee waan jiruuf jalaa si baasa Waaqayyotu. Madakos. Eya boko marase la borasia. Maji la raso komaki abaraso. Hallelujah. Jireenyi kemba. Amjun kemba. Tajajili kemba. Nagan kemba. Okonomin kemba. Hallelujah. Hojii argagee dimba amna dhiiga Yesuusin. Hallelujah. Hallelujah. Amman baata amna dhiiga Yesus Kiristoos nama jala jirini. Garuu ati maal gochuutu sirra jiraata? Tokko iyyachuu ba'uudhaaf Waaqayyotti kennachuu sirra jiraata. Lammata barbaaduutu fedhuutu sirra jiraata. Inni sadaffaan amanuutu sirra jiraata. Sodaa dhiifte, walii gatta'uu dhiifte, isa kana yoo goote sagalee makana Waaqayyo macaafni qulqulluun gaafa dubbatu Waaqayyo sagalee masaa ergee isaan baasa. Sagalee masaa ergee nama adaba. Sagalee masaa ergee nama eebbisa Waaqayyo. Amma garuu sagaleen baata jedhu si ergeera. Waan si qabetu sirraa cita. Gamada si qabe. Amaasa si qabe. Waanuma si qabe. Ilala. Waanuma si qabe tokkotu sirraa cita. Jireenya keerra hin cita. Mana keerra hin cita. Agilgilooti keerra hin cita. Maadaa soolaa baaraaliyaa. Maqaa gooftaa Yesus Kiristoosiin kan cite haa ta'u. Kan cite haa ta'u. Kan cite haa ta'u. Malasee. Eegamoo kama seelorati kama laaloo. Dhugaa siin jedhaa jira. Dhuguma siin jedhaa jira. Waaqayyootu sagalee isaa ergee jira. Abiddi Waaqayyoo darbaa jira. Sagalee Waaqayyoo humnaan dubbatamaa jira. Hidhaatu namarraa nyaatamaa jira. Dhukkubatu namarraa nyaatamaa jira. Hiyyumatu namarraa nyaatamaa jira. Waan ciqilee sirra dhaabbateetu sirraa galagalaa jira. Amma yeroo kanatti la. Hittaayyeenyaal. Natti argamaa jira. Dhugaa siin jedha. Haleluuyaa. Gurra keerra wanti gadda. Dhibbina sitti odeessu sirraa cabaa jira. Jireenya keerraa cabaa jira. Waaqayyotu cabsaa jira. Dhageessi maal? Haleluuyaa. Hospitaala keessa teessanii kan dhaggeeffataa jirtan. Dhukkuba keessa teessanii mana hidhaa keessa iyyuu taa lafa kamiyyuu teessanii dhaggeeffataa kan jirtan sagalee kan Waaqayyo sinirraa ciree sin baasa. Haleluuyaa. Gurra keessan irraa gadadoo cabsa Waaqayyotu. Haleluuyaa. Warri isinitti tolaa jiru dabarsa qodaa fi shir godha maal obboloota keessaniif shir godha. Hijamoo seekaa barraa leela baaraadiya. Namni dhaga'uu fayya. Dhaggeeffadhaa. Namni dhaga'uu fayya. Teessinii du'a namni yeroo baay'ee. Sodaa du'a namni. Haleluuyaa. Dhaga'uudhaan jajjabaata. Gaafa nama abdii kutatee jiru tokkooni hayyoo gaafa siin jettan hin darba gaafa siin jettan kan nama dhibu keessaa nama hamilee hin qabnetu hamilee godhata. Yoo isin nama cimaatti iyyuu maal kunuun ta'u. Barri kuno bara gadheedha. Barri kuno akka jettanii abdii kutata. Namni ishii keessa gala. Waan tokko kun haasaa seexanaati. Indasi akka kana na seenaa seen. Haleluuyaa. Waaqayyotu sin wajjin jira. Ofirratti dubbadda. Hiriyaa keessan irratti dubbadda. Haleluuyaa. Ganaa jiraanna jedhaan hin nooraalleen. Ganaan naa gala gilaalleen balut. Haleluuyaa. Ganaa darbine jiraanna. Ganaa gala darbine tajaajila jedhatti dubbadda. Dhugaan siin jedha. Haleluuyaa. Amma dukkanni sirra jiru sirraa deema. Mana keerraa deema. Jireenya keerra hin deema. Raala baaraadiyaas. Kakuudhaan baase waan ta'eedhaaf Waaqayyo hin nageef gaafatan iyyatanii jalqaba isa ba'uun sadi torba isa Israa'eloonni gara kootti iyyatan sana dhageera. Dhagoo duwwaa miti isaan baasuudhaaf immoo gadi bu'eera. Gooftaan gadi si yaabu. Dhugaan siin jedhama. Gadi siif haa bu'u Waaqayyo. Ilaa si gargaaruuf gadi bu'eera.
Isaan booddee itti dubbate Museen dhaqee kana maluu keessa. Fariyoon hin gadhiisi. Saba kana gadhiisi bakka hin gaa'edeen. Hin gaasiin jedha. Waaqayyo akka isaanii naaf hojjetan hin barbaada siin jedheetu dhaqee mootii Fariyoonitti dubbate. Gaafa itti dubbatu namichi kun hin dide. Dhayicha si'a baay'eetu irratti dhufe. Injiraan itti erge hin dide. Wantoota kana naacha itti erge hin dide. Geerri itti erge hin dide. Dhumarratti gaafa dhayichi hamaan itti baay'ataa deemu. Haleluuyaa. Waaqayyo baraname. Hin jettu. Diina keerratti isa gad hinnaa Waaqayyo diina keerratti jija baaseera hatteedha. Hinnaama dhugaan siin jedha. Wanti jireenya kee qabee jiru hinnaama. Wanti mana kee qabee jiru hinnaama. Wanti nagaa kee qabee jiru hinnaama. Haleluuyaa. Maajaa kosooloo roolee baanaadiyaa. Hinnaama sirraa daama. Hinnaama sirraa Waaqayyotu dhaa waan ta'eedhaaf. Dhayichitti baay'atu. Dhumarratti gaafa dhayichitti baay'atu akka jedhe. Dhaqanii jedhe. Hojjetanii biraa deebi'an jedhe malee haa dhufan hin jenne. Hojjetanii haa deebi'an jedhe malee achumaan haa deeman hin jenne. Waaqayyo achumaan itti fufanii haa deeman jedhe malee haa deebi'an hin jenne. Yeroo tokko wanti humna keenya mi'eeffatu wanti jireenya keenya nyaatee bari salphaatti kan nu gadhiisuu hin barbaadu. Irraan deebi'a. Yeroo tokko wanti jireenya keenya nyaatee bari. Wanti milkaa'ina keenya nyaatee bari. Wanti nagaa keenya nyaatee bare salphaatti kan nu dhiisuu hin barbaadu. Garuu jaallatus jibbus amma yeroo kana akkasii sirraa adda ba'a. Maajaa koosii haa kaabaa. Dhugaan siin jedha. Mittaaman ka'oole sirraa adda ba'a yeroo kana kaasee. Yoo amanaa jirtate sirraa jireenya keerraa. Haleluuyaa. Sirraa adda ba'a siin jedha. Wanti nama nyaatee nama ergatee waan bareef haa deebi'an jedhe malee otoo meebbanne ta'e haa deemanidha ture. Dhayicha baay'ee booddee irreen Waaqayyo baay'ee narratti mul'achuudhaan kan ka'etti hojjetanii haa deebi'anidha. Ilaala baay'ee nama gubu. Baay'ee namatti nagaamu. Jaallatee gasinniisu. Inni si qabee jiru jaallatee gasinniisu. Mana kee jaallatee garinniisu. Nagaa kee jaallatee garinniisu. Maaliif yoo jette Iyyasuus itti dhufe waan ta'eedha. Isa mee abaarsa cabsu. Isa humna jallinaa lafatti gadi dabale. Isa arfii du'aa gaggaragal jedhu irratti dhufe waan ta'eedha. Jaallatee gasinniisu dhugaan siin jedha. Maaloo qodaa fi firoota keenyaa qodaa. Obboloota keenyaa qodaa maaloo dhagaan dhugaan siin jedha. Naguutee jira waan ta'eedha. Jaallatee gasinniisu dhugaan siin jedha. Sagalee kanatu sirraa addaan baasa. Afuurri qulqullummaa kannaan jedhaa jira. Namoota hedduutu fayyaa jirtu. Jireenya keessantu bilisa bahaa jira. Sammuu keessantu bilisa bahaa jira. Milkaa'ina keessantu bilisa bahaa jira. Oolaa seew. Beejaa kuusoo laabaaraadiyaa. Isa diinni sirratti ol ijaaretu sirraa gubata sirraa deemaa jira. Ijaarsa kan diinaa sirraa diigee Waaqayyo. Hidhaa kee hiikee si baasaalan. Barri kun ana bara akkamitti hojjettan dhugaan siniin jedha. Nuuf Waaqayyo bara milkaa'inaa. Bara itti namni baay'een milkaa'u. Bara itti Waaqayyo nama baay'een eebbifamu. Akka ta'e barri kun hafuura qulqulluunatti himeera. Hillaalii waan qilleessi jedhu. Dhugaan siin jedha. Hillaalii waan ollaan jedhu dhaggeeffatinatti. Waan Waaqni jedhu dhaggeeffadhu. Waan Waaqayyo jedhu yoo dhaggeeffatte nama taata. Ija guutaa hin milkoofta. Hola, si kamaradia. Dhugaan siin jedha. Waaqayyotu nuuf bara milkaa'inaa fideera. Sumaaf dhugaan siin jedha. Sumaaf Waaqayyo bara kana bara milkaa'inaa. Bara eebbaa. Haleluuyaa. Bara ija guutuu. Bara itti Waaqayyo jireenya kee yaadatu. Bara akkasii godha waan ta'eedha. Yaaddai. Amma yaaddoo keessaa ba'i. Amma labbeen gagabii argatu. Waaqayyo sii lola waan ta'eedha. Waaqayyotu siif dubbata waan ta'eedha. Jireenya kaleessa waan kaleessaatiin of hin kasasiin. Inni sii lola. Inni mana keetiif hin lola. Inni jireenya keetiif hin lola. Raashee kamoorota kibalasee. Haleluuyaa. Haadha dhugaan siin jedha. Atoo ganaa tajaajilta. Ganaa eebbifamta. Ganaa darbitee jiraatta. Ganaa itti Waaqayyo gooftaan nama si godha. Ganaa itti Waaqayyo ija si guuchisa Waaqayyo.
Hadhaga hudinni itti miyate. Amma ina duukaa jedhaani. Yaadiina koo jedhaani na duukaa. Ganaan itti waaqayyo jana guuta jedhaani. Ganaan itti waaqayyo na gargaara jedhaani. Ganaan eebbifama jedhaan. Ganaan tajaajila jedhaani. Ganaa waaqayyo mee jireenya koo kana mee eebbaan guuta jedhaani. Itti maa seexanatti. Diinatti maa. Isa jiraachuu keenya jaallannetti himi. Amma kaasee maqaa Yesuus Kiristoos sirratti ta'a wanti kun. Hallelujah. Banchi ላይ ባንተ ላይ ይሆናል ይሄ ነገር ይሆናል። በሕይወታችሁ ላይ ይሆናል ይሄ ይሆናል። መለክ የረትታ ጅሬኛ ከረትታ ውይ ላጂካ ሶሎ ራባባራሴ ማሎ ወሊፍ ቆዳ ማሎ አደጋኒ ኦላሴ ሃሌሉያ ዱመረተ ከዲንጀኔ ሙሴን አከጎቱ ሙሴን ሰበከነ ጅጀዲ warra Gibxii kanarra isaaniif hojjetaa waan turaniif sabni kun dubartoonni ijoolleen warqii isaanii irraa ergifatanidha. Haa deebi'aniidha walii galan egaa akka fariyoon haa deebi'u ittiin jedhe. Haa deebi'u nuuf haa deebi'aniidha. Haa ergifatanidha. Warqee isaaniis haa ergifatan birrii ishirraa fudhadhaadhe. Haalleluuyaa. Ergifatanii gaba maani deemaa fuulduratti dhe. Fuuldurumatti deemaa. Hallelujah. Ati fuuldurumatti deemi dhugaan siin jedha. Deemaa garuma fuulduratti deemi. Jireenyatu jira garuma fuulduratti deemaa deemi. Ulfinatu jira garuma fuulduratti deemaa ittiin jedha. Hin dhaabatiin deemi dhugaan siin jedha. Deemi numa geessa baran. Otoma mee dhagaa sitti darbatu. Otoma mee hin duuta siin jedhu. Otoma naman taatu siin jedhu waaqayyo iddoodhaan si gaabaran. Lafa kakuu keetiin si gaa waaqayyo. Ija si guuchisa waaqayyotu lookaasee kamoolaadiyaa. Utuma dingilla si jalatti jigsu. Utuma waan baay'ee siin jedhu. Utuma mee sirratti lafaan na'u. Utuma dhagaa sirratti lafaan na'u waaqayyo mee achiin si gaa bara. Ngees waaqayyotu achiin si gaa. Rakaasoo koofii kaaroolaa bi'ama. Namuma waaqayyo humna ta'ee fi fiiksee waa biraan ga'utu jira bara. Ngees amma namoonni baay'een barri kun bara hamtuudha. Barittiin bara gadeedha. Hin taatu. Wayyoo jedhu miti dhugaan siin jedha. Bara gadhee miti. Waaqayyotu bara birmadummaa nuuf fidaa jira. Bara ulfinaa nuuf fidaa jira. Bara itti waaqayyo ija si guuchisu si fidee jedhufaa jira. Majii amoosoo koo maalaadha. Larra soodoo koo bijaa kilaasoo la bariyaa ta'u. Jalato kosoki baba la bara li bara lo la bara la bara. Majila rasola rilama barri kun kanket. Kanuma get. Bukan sinjera. Yantiru. Bukan sinjera. Kanket. Sumatu nama ba. Fudhatani sokkan. Isa sambani jedhetu bari'ooni mojal. Warqii fudhatani ila warra Gibxiirra. Waan isaan qaban irraa argifatani. Boojuu fudhatanii turra. Gara fuulduratti deemaa jiru waan ta'edha. Hallelujah. Hin booji'amtu boojitee galta malee. Fudhattee galta malee dhugaan siin jedhama. Fudhatanii gara fuulduratti. Gara duraatti mee fuulduratti. Hallelujah. Deemi fuulduratti. Kan kee fuuldura jira. Jireenyatu fuuldura jira. Eebbatu fuuldura jira. Birmadummaatu fuuldura jira. Hallelujah. Gaafa isaan deemanii jedhan fariyoon duukaa bu'e. Fardeen duukaa bu'e. Israa'eloonni deemanii karaa ce'annamanii galaanni diimaan fuuldura dhaabate. Duubaani fariyoontu duuba jira. Fuulduraan galaana diimaadha. Kana gidduutti dhiyyan. Yaa Musee. Hallelujah. Yaa Musee. Biyya Gibxiitii gaafa nu baafte. Waaqayyo nu sin gargaara nuun jette. Iddoo awwaalaan nu dhabame. Bukkeeyyuu nyaatatu dhabameedha ni garbummaa keessa ta'anii. Abboo koo numa baatan siin jedhe. Inuma si baasa waaqayyotu. Inni si fuudhee ta'e kun si baasuudhaaf galmaan si ga'uudhaan malee si balleessuu miti. Kanatu nuu dhabame. Biddeenatu nuu dhabame. Hallelujah. Waan kanatu nuu dhabame Musee ittiin jedhan. Museen akka ittiin jedhe gaafa waaqayyoodhaan gaafatu Museen. Museedhaan asumaan karaatu jira. Duubaan fariyoon miteedhaan fuulduraan immoo galaana miteedhaan asumaan karaatu jira. Karaan hin jirre waaqayyo karaa qaba.
karaa karaan hin jirre karaatu jira jechaan deema bara humni dhibus humnaatu jira jechaan deema karaa karaan hin jirre karaa masana karaa qaba waaqayyotu dhuguma siin jedhama karaa masanati waaqayyo karaa qaba isaan booddee waaqayyo akka ittiin jedhe Museen deebisee akka ittiin jedhe saba kana warra har'a argitan kan warra sin garbooffataa ture kan warra akka barbaadetti sin taphataa ture kan deebitanii maal hin gootanii haleluuyaa deebitanii hin argitan ittiin jedhe warruma garba sin godhatee ture kan warruma sinitti taphataa ture kan deebitanii hin argitan ittiin jedhe hin argitan warruma garba sin godhatee ture kan olaa baabaa baasee abaa warruma sinitti taphataa moja baba se kali barato soda bia Jesus Christos goftadha yela baba so kopro da bi veneveli baraki avaras alleluia Jesus Christos goftadha halleluja yela baba so kopro da bi veneveli baraki avaras alleluja isanu makanati malu gotan debitani nargida tokko isin waan isin gotanire tokko akkas godhaa ittiin jedhe malaasee kabaraatoota tokko maal gootu ittiin jedhe ila akka jedhe zeedhaan warra har'a argitan kana deebitanii argitanire waanuma har'a argaa jirtan warruma har'amee warruma senaariyataa ture warruma kana sinitti cufaa ture kan warruma garbummaadhaaf sin godhataa ture kan warruma akka barbaadetti sin ergifataa ture kanatti deebitanii argitan ittiin jedhe maashee kaabirooti inni lammataan jedhe isin dhaabbadhaate faayisee waaqayyoo ilaalaa jedhe inni sadaffaa dhumaanii waaqayyo isinii lolaati gabii isin gabii argadhaa jedhe waaqayyoof galanni guddaan haa ta'u yo isiniti tole share waliif godha yo isiniti tole share waliif godha waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisu linki achirra jiruunis kana booddee yoo waaqayyo jedhe sagantaan karaa YouTube live waan darbuu fi achirraan isiniif kadhatama kanaaf amma yoo dandeessaniti linki sanaan subscribe gochuudhaan YouTube irraan hordofaa isiniin jenna yoo waaqayyo jedhe sagantaa zoomii bor akka isaatti Itoophiyaa sa'aatii 3 irraa eegale waan qabnuufi kana gochuudhaan karaa zoomii beeksisa asirraa fudhattanii yoo fedha keessan ta'e nu hordofuu dandeessu waaqayyo baraaf jireenya keessan haa eebbisuun jedha gooftaan bara jireenya keessanii haa eebbisu eebbifamaa yeroo gaarii qabaadhaa hordofaa sheer waliif godhuu hin dagatinaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin isiniin kadhannaa amantii tokkoon isinii kadhadhaa haleluuyaa yaduukaa kadhadhaa reekaa baabaasee laaraa labaaraadiyaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin jireenyi keessan bilisa haa ba'u manni keessan bilisa haa ba'u maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a maqaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a raasee laaboora beekaa baaraaliyaaba bilisa ba'a maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin manni keessan bilisa haa ba'u nagaan keessan bilisa haa ba'u jiruuf jireenyi keessan bilisa haa ba'u maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin bilisa ba'a bilisa ba'a bilisa ba'a bilisa ba'a bilisa ba'a amma inni si qabee ture inni mana kee qabee ture inni jireenya kee qabee ture si biraa kan hafe haa ta'u haleluuyaa si biraa kan hafe haa ta'u si biraa kan hafe haa ta'u si biraa kan hafe haa ta'u humni dhukkubaa humni lolaa humni abaarsaa maqaa gooftaa Yesuus Kiristoosiin si biraa hafu mana kee biraa hafu maqaa Yesuus Kiristoosiin si biraa hafu haleluuyaa hafu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin si biraa kan hafe haa ta'u hafu maqaa Yesuus Kiristoos namicha Naaziriitiin eebbifamaa ulfaadhaa yeroo gaarii qabaadhaa